እኔ ሲንግልነትን አይ ላቭ ዩ የሚለው በምክንያት ነው ታውቃላችሁ። ለዚች ልጅ ሞት ምክንያት ይሄ ልጅ ነው። አያችሁት? እሷ ጋር ትንሽ ግጭት ተፈጠረ እና ድሮ የተዋት ፍቅረኛው ጋር ተመልሶ ሄደ እና ከሷ ጋር አሪፍ ላይፍ እየኖረ አሪፍ ፎቶ እየፖስተ ስታይ እቺ ልጅ ቴንሽን ትሆናለች። በገዛ እጇ እንግዲህ ዛሬ የሞሞቻ ቀን ነው፣ ዛሬ የራፕት ቀን ነው ብላ በራሷ እጅ ቪዲዮ ሰርታ ራሷን ሰቅላ ገደለች ማለት ነው። ሴቶች የወንድ ልጅ የህይወታችን መጥፊያ ምክንያት ከሆነ ብቸኝነት በጣም ይሻላል። ስለዚህ ሞት ምርጫ ከማድረግ በስተቀር ኖረን ምርጫ አርገን እየኖረን ኖረን ደግሞ ጥሩ ህይወት እየኖረን ለማሳየት እንሞክር ጋይስ። እና ወንዶች ባካችሁ ተው እንደዚህ bilbilisuun eenyuun ka galeetu seerri jiru eenyu ka poolisii wajjin ol galee reenfa buuse warqiin quba siirraa eessa dhaqe warqiidhaaf dubbataan jiru waan warqiidhaaf dubbataan jiru mucaa juulamneera warqii quba siirraa maqaa reenfa buusuutiin inni baafate eenyunni mucaan kun immoo ulfa garaadhaa qabdii jedhamee ture biyya itti salphatu waan jiru hin dhossinu ulfa garaadhaa qabdii jedhamee ture nandaha indeessuu irratti atakaroon ka'ee ka jedhu wayin nagee kaleessa ulfa garaadhaa qabdi rabbi nu qajeelchu malee namootuma muraasa malee ana dabalatee ulfa kanan barbaannu jenna nu dhiironni dubartiin ulfa baasuun jaallattu ulfa kana atakaroo fidee ture baasi hin baasu wanni kun hagam dhugaadha abbaan manaan ni jettan dhiyaatee ulfa baasi hin baasu kana irratti bilbila irraa ragaa barbaanna barreeffamas ta'ee sagaleen ta'ee dhaaba'u dhageessanii haqa waan akkanaa barbaadu inni kan poolisiiti gaa abbaan manaa bira ture hoteela keessa taa'ee dhuguma viidiyoo koolitti dawwalee dubartii wajjin akka jiru agarsiiseera ka jedhus hin nageenye isin yoo isin hin nageenye awwaana nageera keessoodhaan isinitti maallaa Anagair. hoteela keessa taa'ee viidiyoo koolitti dawwalee jennaan dubartii wajjiniin of ajjeeste makiinaan siimeerre qabeenyasiis haqa lubbuusii seerris qabeera ሰላም ቤተሰብ አዲስ መረጃ ወጣ። የቦኒ ባለቤት እንግዲህ ራሱን ስቶ ሆስፒታል ገብቷል ማለት ነው። እንዲሁም ደግሞ አንዳንድ መረጃዎች እየወጡ ናቸው ያሉት ውሸቱን ነው አውቆ ነው እንደዚህ ሆነ ሀቅ እንዳይወጣ ነው እየተባለ ነው። እውነትም ይሁን ውሸትም እንግዲህ መግቢያው ላይ አሳይቻችኋለሁ ማለት ነው። ብዙ አዳዲስ መረጃዎች አሉ። ቪዲዮውን እስከ መጨረሻ አዳምጡት። በኦሮምኛ ነው፣ እኔ ደግሞ በአማርኛ ጧት ልፈተፍትላችሁ እችላለሁ ማለት ነው። አሁን ግን ይሄንን ስሙ ማለት ነው። ምንድነው መረጃው? አስክሬኗ ሲወርድ ጊዜ ወርቅ እጇ ላይ የነበረው ወርቅ የለም፣ ስልኳ የለም። እንደገና ደግሞ ሙባረክ ሙሰማ አሁን የተናገረው ምንድነው? ልጅቷ እርጉዝ ናት፣ አርግዛ ይሄን እርግዝና አስወግጂው አላስወግድም፣ መውለድ ፈልጋለሁ፣ እሱ ደግሞ አይፈልግም። በዚህ ተጣሉ። ከዛ በኋላ እሷ ልብሷን ይዛ ልትሄድ ስትል አትሄጂም ማለት እሱ ልብሱን ጥሎ እሷን ቤት ትቶ ከዛች ከድሮ ፍቅረኛው ጋር ሄዶ ሆቴል አብሮ አደረ ማለት ነው። የዛን ቀን እሷ እንደዚህ ያደረገች ቀን ከዛን ሰዎች ሆቴል ውስጥ ቪዲዮ አንስተው ይልኩላታል። ባልሽ ሳራ ከምትባል ከበፊት ፍቅረኛው ጋር እዚህ ሆቴል ውስጥ አለ ብለው ቪዲዮ ይልኩላታል። ሰውም ነገረኛ ነው፣ ይገርማል። ከዛን ይሄን ስታይ ጊዜ እሷ ቪዲዮ ወጣ ሰርታ 2 ቪዲዮ ሰርታ ያ ቪዲዮም ጠፍቷል። ምን እንዳጠፋው እንግዲህ በኋላ የሚጣራ ነው። ቪዲዮና ጠፍቷል ማለት ነው። ያን ቪዲዮ ሰርታ ውሳኔዋን ወሰነች ማለት ነው እቺ ልጅ። ከዛ በኋላ እንግዲህ ማን ቤት ውስጥ ገባ፣ ቤት ውስጥ ያለ ንብረት ብዙ ነገር ካሜራዎች አሉ። በኦሮምኛ ነው፣ ስሙት በደንብና እኔ ትንሽ ልፈትፍትላችሁ ከዛን ተረጉምላችኋለሁ ማለት ነው። እና መነሻው ፍሬ ሐሳቡን ስነግራችሁ ታሪኩ ብዙ ነው። እናትም አሉ የልጄን ሀቅ አውጡልኝ እያሉ ነው፣ እናትም ይገኛሉ ማለት ነው። እውነቱ ነፍሰ ጡር ናት፣ አትወልጅም። ወልዳለው ሲጀምር ልጁ አይፈልጋትም እኮ እሷ የሚወዳት ያችኖችን ለጥቅም ነው። መኪና ገዛችለት፣ ቤት እቃ ምን ሁሉ ነገር የቤት ነገር አይታችሁ ከሆነ ቪዲዮ ማለት ነው። ያ ሁሉ በሷ ገንዘብ ነው። ልጁ ምንም አንድ ፎቶ አንሺ ነው፣ ፎቶ ነው የሚያነሳ እንጂ ሌላ ምንም የለውም። ስታዲዮ ወጥተው እየመሰከሩ ናቸው።
ካሜራማናቸው እየመሰከረ ነው። 2 ካሜራ 400 ሺህ ብር የሚገዛ 2 ካሜራ ቤት ውስጥ አለ። ይሄ አለ እያለ አንድ ባንድ በኦሮምኛ እየዘረዘረ ነው ያለ። እንዳለ ፈተፍትላችኋለሁ ማለት ነው። እና እንደተጣሉ የሚያውቃል፣ ውጭ እንዳደረ የሚያውቃል። ልጁ ውጭ ነው ያደረ፣ እሷን ጥሎ ከዚች ጋር ሰዎች ቪዲዮ ላኩላት። ያ ቪዲዮም ስልኳ ላይ ያለ እየተባለ ነው። ስልኩ በፖሊስ እጅ ግባና ያለበት ቦታ መረጃ እንፈልጋለን። ስልኳ ላይ ያለውን ነገሮች አንድ ነገር እንዳይጠፋ ሁሉን ነገር ከዛ እናያለን እየተባለ ነው። ለማንኛውም ሙሉ መረጃ አስገብላችኋለሁ። ፍሬ ሀሳቡን ነግሬያችኋለሁ በባሏ ምክንያት እንደሆነ። ዛሬ ደግሞ እሱ ራሱን ስቶ ሆስፒታል ገብቶ ምናምን ተለቋል። አቼ ማልቱ ጀረሴተኒ ከሌሳብ ኤንገዳ namumtu yaadatti godhee dhimma kanarra gadhaabbatee akkasaa ta'u jedheen jiru. Kana hundi keenya beekna. Eengaddaa reenfa obboleetti keenyaa geggeeffame. Kaleessa achiin gaanii erga awwaalanii immoo karaarra turame. Silkii maalturraa kaasee kan ishin poosti godhameerraan kan jedhamu telefoonni daawwalamee akka telefoonni mana keessa jiru kaazinaa keessatti akka qullofamee jiru. Telefoonni sadi kan ishii telefoonni lama kan joosii akka ta'e ergaa xarraamee boodaadha dubbichi kan taragaaggaye. Maaliif jennaan erga telefoonni harkan jiraanne maaliin balleeffamuu danda'a isa jedhamu irra kaa'amne. Lamma sadaffi immoo irra akkuma waliigalaatti iyyuu karaa qaama seeraatiin dubbiin kan dubbatamaa jiru guyyaa har'aati. Waa dhaga'ees qaba, waa argee qaba, waa bira ture qaba, waan ofii koo mirkaneessi qaba. Maaliif eenyu faana dubbatama kaleessa? Eenyu qoratamas, eenyutu qoratas, eenyu qoratus? Akkuma nuyi sooshaal miidiyaa kana liivii fayyadamnu isaanis fayyadamaa jiru. Qaamni seeraas asuma keessa jiru. Fagoon jiranii dhagaa jiru. Kaleessa karaarra deemamaa ture, karaa warri dhufanii eeyyee dhufanii yeroo akkaataa kamiin isa qaama seeraa akkamitti akka deemaa jiru waan seeraa dhiifna. Dhiisuu bichaa osoo hin taane immoo hordofuu bichaa odoo hin taane immoo bakka barbaachisutti bira jirraa jechuudha. Kuniin jedhamte footoon ishee biyya lafaa keessa balali'aa turetti, viidiyoon ishee olii gadi fiigaa turteetti of hin ajjeesne. Akkuma sooyyeen jettee beelli kan hin sodaachisne, rakkoon kan hin sodaachisne, viidiyoo qabdi jedhanii yeroo itti roorrisanitti kan hin sodaanne, yeroo itti agabuu buluun ishee hin sodaachisne. Har'a garuu sa'aatiitti istiidiyoo banatteetti kaameeraa 2 jira. Na hubadhaa, kaameeraa 2 abbaa birrii 777 kaameeraa 2 jira. Laayitiin jira. Wantoota baay'ee jira istiidiyoo sana keessa. Ammallee utuma akkam ta'e qabeenyi ishee nuun beekna waan ta'eef istiidiyoocha oolla waan ta'eef. Har'a garuu sa'aatii mucaan kun mana guddaa kan waggaa tokko kaffalattee soofaa galchattee lafa bal'aatti baatee hojii ishee hojjetachaa jirtutti hunda keenyatti kan gaaffii ta'e bara sana dabartee dhufte akkamittiin har'a of ajjeesuu dandeessi? Rakkoon hin jiru jettanii yaaddu? Gaa'ela isheetti gammadduudha mucaan kun. Utuu gaa'ela isheetti gammaddee jirti ta'e abbaan manaan koo nama gaariidha. Isarraa waan tokko hin eeginaa, inni waan na godhe hin qabu, angaruu na ga'e itti duuti turte. Gaa'ela isheetti gammadduu miti jechuudha. Waa'ee isaas hin kaasne, waa'ee nama kamiiyyuu hin kaasne, isheen garuu na ga'e. Kana booda anaan kan na barbaachisu gaa'ela osoo hin taane jireenyaan jiraadhe hunda isaa argeera. Isa osoo hin taane du'a qofaan iddoo naaf qophaa'ee deemaan jira. Hundumtuu dhiifama naa godhaa jettee sokkiti. Wantan shakkaa ture hundumtuu immoo akka inni ta'ee jettee haasoftee viidiyoo poostii gootee sokkite jechuudha. Haa ta'u viidiyoon kun dileetii ta'ee viidiyoon kun badeeraa, sirriidha badeeraa. Vaariyaalii erga baheetii gaayiriin balleessuu hin danda'u. TikTok gaayiriin balleessuu hin danda'u. Yeroo isheen poostii gootu sanatu dida malee erga poostii ta'ee vaariyaalii bahee miliyoona 2.8 minaamin ilaalame booda TikTokiin kun tasa baduu hin danda'u. Riippoortiidhaa'ee viidiyoo tokko argeen ture, tokkichoodhaaf dafee sheerii godheen ture. Viidiyoo tokko argee karaa telegiraamiin naqee buufadheen ergee Hamzaadhaaf ergeen ture. Sooyyesiif erguu nan danda'a. Intalli boyii tokko kun namootaaf gaarii miti. Ijoollota gara dudduubaa dhufaniif gaarii miti. Riippoortii godhaa jettee akkamitti akka riippoortii godhanii viidiyoo irratti hojjechaa turte. Viidiyoo kana argadheenanii
እርግጠኛ ተውፍ ነመ ወይን ጋፈዴ ኤየን ተለከነቱ ፖስቲ ጎዴናን ጀደኒ እሺ ጀደኒ ኢንፎርሜሽን ኢፍሲኒ ተው ደንዳ ቶኪቾ አንፎሎየርሲን ኮማ ከነቲ ዲባሙ እንደው ኢሲፍ አምዛን ኤላ ቪዲዮ ከነ ላላይዴ ዱጋዳ ኩኖ ቶኪቾን ደፊ አከን እርገዴናኒ ቶኪቾ ቴሌግራሚ ጀለካይ አምዛፍ ቴሌግራሚ ጀለካይ ኩን አከዚ ለመታ ሪዮተሲ ኬሳ ነሞኒ ፓስወርድ ሸቤ ከንጅሩ ፓስወርድ ዮካን ሞዴሬተር ሴ ዮካን ሞ ዳይሬክቲንግን ሸነምኒ ተኤ ቪዲዮ ሸ ፖስቲ ጎዱፍ ጅራ namni kun paaswordii ishee beeka. Namni kun balleesseera jechuuf ammas ragaa qabatamaa hin qaban. Garuu paaswordii ishee beeka. Joosii balleesse jechuufis ragaa qabatamaa hin qabnu. Namatti faraduu ta'a. Ragaa qabatamaa gaafa argannu garuu wanta kana gochuu dandeenya jechuudhaaniin. Wanta kana gochuu dandeenya jechuudha. Maaliif namoonni viidiyoo ishee waraabanii fi poostii gochaa fi turanii gwaaddanyoota ishee keessaa annugaa dubbachuuf namni paaswordii ishee beeku ana akka kootti beeka waan an ta'eef naasa'e namni kamiyyoo na gaafate dubbachuu nan danda'a. Inni kun rakkoon qabu garuu noormaali adaraa keessan warri as jala jirtan sooyyee ittiin cabinaa tokkichoo ittiin cabinaa hundumtuu dhugaa mucaa kanaa baasuufidha kan inni asirra jiru malee hojii dhabee miti. Sooyyeen ikkoo ijoollee ishee yoo tokkoof tokko meeqa yoo itti lama jechuu danda'u teessee tokkichooni hojii isaa yoo dhaqatee birrii 2,300 argatee dhufuu danda'a. Namni hojii dhabee as jala taa'u hin jiru. Garuu dhugaan mucaa kanaa hunda keenya gaafata guyyaa tokko. Warri immoo kaleessaa yeroo isheen viidiyoo hojjettu yuukkosini dhaqiitii Siyooliif Yerusaalemiin adda baasii viidiyoon hojjedhuu ni ergechaa turtanii. Isiniin warri arrasii warra akka kanatti dhugaa mucaa kanaa fi quuqamaa irratti darbaa jirtanii isini bar. Deemikaa fooloo keenaa kennikaa fooloon sirraa kaafadha dhaqee hin turte mammayyuu hin deemneeti warra jettaniidha bar. Kanaaf iyyuu adaraan isiniin jedha hundi keessan namoonni namoota itti siqattanii akkamitti akka inni furmaata argachuu danda'u hanqaamolee nageenyaa as magaalaa Buraayyuu jiran wajjin namoota tokko lama wajjin dubbii gochaan ture. Obboleessi ishee dhufu jedhanii himata xiqqoo irratti banamu jedhanii kana booda hin dhufa. Sana booda baakgiraawundii isaanii addan ba'a. Waa'een interviiyuu isaanii immoo hunda keenyatti iyyuu gaaffii uumuu qaba. Waa'een interviiyuu isaanii inni yoon booniidhaan sinni isedhe ofin ajjeesetti yoon saariidhaan sinni isedhe ofin ajjeesetti waanan godhuun dhabee inni jedhee hunda keenyatti iyyuu immoo gaaffii. Lakkii Yoseefiin qabamu akkas ta'uu qaba. Booniin kun ittisa dhugaa waaqayyoon isinitti himaa booniin ragaa. Amma Yoseefiin obbolaanuu isaa waan biraa haasa'utti jalqabuun isaa dheengadda galgaladha. Kunoodha booniin ragaadha. Amma Hacaaluu wajjin eeda walii bilbilee mari'annee yoo waan kana dubbannee nama dhugaa mucaa kanaa dhossee fakkaanna maal nu wayyaa. Amma har'a ganama boonii watteetta ta'ee kan beeku hospitaala deemsisaniiru inni hospitaala gashaniiru ganama kana maaliif obbaruu dadhabeera sii galee maagaa irratti midhaan hin nyaatin jira gulukoosiidhaan ta'aa jira. Ammatu mucaa kana gaafatte waan sii deebisuu hin beeku sii galee waan kana to haasaame immoo waan dhugaa mucaa kanaa dhossuudhaaf dhugaa boonii dhossuudhaaf haasaame fakkaata. Namoonni gaafa sana achi hin jirre immoo ani yuutuun hin dhanne ta'ee akka warra achi hin jirre tanaasaarra kun maaliif akkas ta'uu dide kun maaliif akka kana ta'uu dide dhugaadha booniin kunoodha gaafa sana bakka girrigirriin baacaanis kunoo achi hin jira jedhe girrigirrii gaafa sana booniin faa kunoo ragaadha yeroo itti of yaadattee waan tokko yaaddu hin qabdu si galeera. Bakka girrigirriin gaafa sanaa girrigirrii akkana jedhamu miti amma reeffi dhufaara jedha jiru akka amma maaloo jedhu amma kana dhuu sana dhuu kana dhuu. Kana keessatti bilbilli sun eessa akka jirullee eddan sammuutti deebi'ee reeffi gadi feeneen yaadadhe. Maal wayyaa wanti kun daalakkaa akkasii jedhee ofii kooti ofitti deebi'e. Isinii galee dhugaa dubbachuudhaaf. So amma wanti godhamuu qabu haga mucaan kun of baree mucaan kun hatootamu hatootamu. Yoo amma yoo taatame garuu waan tokko bu'aan qabu dhugaa tokko beekuudhaaf hundumtuu dubbachuu sodaate malee sammuun mucaa kana akka sirrii hin taane booniin kun horagaadha. Hacaaluun kun horagaadha. Sammuun isaa sirrii miti sirrii yaadaan jiru sirrii haasa'an jiru. Nama haga ammaatti nama du'e maqaa waamu maal godhattee qabdee qoratta. Garuu namni baay'een amanu.